ምንድን ነው? ሰላም አትለኝ? ሰላም በለኝ። ለሴቶች ብለህ ደግሞ ሰላም በለኝ። ሰላም በለኝ እንዴ! ሰላም በለኝ እንዴ! ሁሉ አመት መች ተገናኘን? እንዴት ነው ሰይድ? ሰይድ ምንም አይደለም። ተረጋጋና ተቀመጥ። ምን የሰራችሁ ነው? እነሱ ምንም አላደረጉም። ቁጭ በይ፣ ቁጭ በይ። ምን እያደረጋችሁ ነው? ተቀመጪ። ሰይድ ምን አደረግን? ከየት ነው የምትወጪው? ከሽ ለብር እዚህ ሰው አላት ብሎ ለምን ደበቃችሁት? እንዴ ተረጋጋ አንተ። ሰው ፊት እናወራለን። ሁለታችን ምን ነው የምናወራው? ምን እናወራ ነገር አለ፣ እናወራለን። አንቺ ጋር ማውራት አልፈልግም። ተረጋጋ፣ እናወራለን። ማውራት ያለብን ነገር አለ። ምንድን ነው የሰራሽው ነው? ሰይድ አውሩ። ያደረግሽውን አሁን ደፍረሽ ስታናግሪ ምንድን ነው ያደረግሽው? እኮ ገብቶኛል፣ ግን ሌላ የሚገለኝም ሰው Hi guys, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaan isiniif haa ta'u bakka jirtanitti. Hordoftoonni kiyyaa kan nu daawwattanii, kan biyyoota garaagaraa irratti isinii nu daawwattanii, waan babbareedaa isinii qabannee dhufne. Viidiyoo har'aa immoo Sayidoo fi obboleetti Sayidootu nagaa wal gaafannaanii isin dubbisuu jedheeni dideeni. Dubartoota lama mana keessaa qaba. Akkuma isin beektanii meeshaa fe'aa jira. Otuman meeshaa fe'ee wambarii minaamin faa kanaan beektu miti reegaa. Maal gochii dhuftee, maal gochii natti fiddanii? Isheen xalaata kiyyaa, isheen baala gaaraa kiyyaa, ani ishee hiisifnaanii mana hidhaatii baastee, ishee filatteetu ishee caalsifattee jedheetu obboleettii isaatiin lolaa jira. Akkuma argitan egaa Sumayyaan obboleettiin Sayidoo immoo obsii, wanti martinuu inni bira geessaa hin qaqqabdaa, abdiin kutatiin ijoollee keessa ni argita jetteeni, inni immoo bakka የሚገለኝም ሰው ጠላት የሚሆን እንደዚህ ነው የምታደርጊው ማለት ነው። በቃ አሁን የሆነ ወንድ ቢጣላ ሰላም ነሽ? አለን። እና በቃ Sayidoon baay'ee tokko boo'ee, akkamittiin kana nagooti, obboleettii kiyya taatee firri kiyya yookaan faamilii kiyya jireenya kiyya keessa akka isaan galanii harka laaqqatanii ani hin barbaadu. Ani daa'ima kiyya hoggaa meeqa eebodhe, daa'ima kiyya akka fedhettuu akka maalittuu daa'ima kiyya ijaan arguu qaba. Daa'ima kiyya na dhoskitee, isheenis ishee filattee, Sumayyaa filattee, Sumayyaarra gortee daa'ima kiyya na dhoskite. Kanaafuu obbolummaan kee natti hafuu, obbolummaa ani sin barbaadu jedhee Sayidooni. Har'a osoo inni mana hin jiraatiin okotteen mana dhaqxee, yeroo inni immoo mana dhufee ol seenu immoo ufeera makiinaan dhaabbateera jennaan duubatti deebitee ol seente. Maal gochii dhuftee mana kiyyaa? Anaafati xalaatadha. Sumayyaa mana hidhaatii baastee, silaa dirqama koo haati ishee ijoollee sana ol baaftee na dubbisiifti turte. Isheetu mana hidhaatii baasisiise jedhee obboleettis lolee walitti bu'anii gara obbolummaati. Yaa ogaa isheen gaarummaaf jettee waan kana goote. Sumayyaanis amma waa hundaayyuu garaa laaftee jirti. Obboleettiin akkuma ta'ettu aannan goromsaa akka fedhanittu hoskaniitu keessaa mucha keessaa aannan baafatu mitiire. So kanaafuu isheenis immoo gaa aarsaa feete kanfaltee Sumayyaallee amansiiftee jirti. Akkuma isin beektanii wannillee wuccii maqaan isaayyuu wanciillee daawwachiistee jirti. Waan isheen hin goone hin jiru. Amma immoo kana booda inshaallah du'aa hima godhaa. Obboleeyyan tiyya qaqqaalii, hordoftoonni kiyya, namni ilmi namaa yoo walitti deebi'ee bareedaadha. Inni kunoo amata meeqaa ijoollee isaa osoo hin argin, ijoollee namaa yeroo argu, ijoolleen yeroo abbaa koo jettutti dhaga'ama. Ijoolleen sunillee abbaa isaanii hin yaadu. Isheen xinnoon silaa abbaayyuu dagattee jirti, yoo silkii maanillee dawwaleellee yoo dubbisiiste malee. Ani garuu silkii anillee waan isheen dawwaltee dubbisiisaa jirtu natti hin fakkaatu. Waa hundumaafuu rabbiin haa laaffisuu. Uummata kiyya qaalii, baay'ee ulfaataadha. Waa'een Sayidoo fi waa'een Sumayyaa kuni du'aa hima godhaa. Akkuma isin beektan manumatti dhaqxee baay'ee tokko boo'ee, baay'ee itti dhaga'ame. Sayidooni yeroo jalqabaaf hin lolee. Dubartoota lama qabaa wedaayi hibanne rakaa. Dubartoonni lama isaanis nan bo'aa, Sayidoo abbaa manaa kiyyaa, abbaa warraa kiyyaa, abbaa maalii kiyya. Hoy habitti, Sayidoon abbaa qaba bar. Silaa bar beerri maal taate, jaarsuma namaatti rarraatiyyuu bar. Abbaa warraa kiyya, abbaa manaa kiyya, hin boossaa, hin boo'ini, hin boo'ini jedhu. Nama dhiba garuu dhugaa rabbii. Naa kanaafuu waa hundumaafuu rabbiin walitti sanaa deebisu. Walitti deemumsi namaa nageenya fidaa. Araara barbaada, araara dirqama. Daa'ima isaa inni abbaadha, dhiiradha. Obsa fixate, dhiirri immoo gaafa obsa fixate rakkoodha. Sumayyaanis baay'ee itti taphattee aarsaa baay'ee kan falsiistee jirti. Amma garuu obboleettiinis dhuftee jaarsummaa isaan gidduu deemaa jirti. Obsa godhadhu, ati hin aariini. Ijoollee kee ni argitaa. Waa hundayyuu anas si dubbisiisa haa jettanii, ati xalaata kiyyaa, ati baala gaaraa kiyyaa, otoo Sumayyaan na ajjeesteyyuu borganamatti mana hidhaatiin ishee baafteetu gashitaa. Kan jedhuutiin obboleettii isaa baay'ee tokko lolee akkuma isin beektanii Sayidoon baay'ee garaa laafaa. Yaa'u dhugaa rabbii hin beekaa garuu waa'ee dhimma abbaa manaa fi dhimma haadha manaa kanaa gidduu galanii deemuun hin ulfaata. Keessumaa dubartoonni jaarsa namaa gidduu deemtanii faa waree ooftan kana faallee osoo dhiiftanillee bareedduudha. Isaan kana lachanuu kan addaan isaan fageessee waree namaati, dubbii namaati. Dubbiin namaa wanti nama hin goone hin jiru. Waree namaa wanti nama hin goone hin jiru. Wareen namaa bultii namaa diiga. Asiif achi deemanii keessumaa warroonni tidaarii namaa keessa deemtanii harka laaqqattanii harka cuubbattanillee osoo dhiiftanii bareedduudha. Amma isheen yoo ishee bira deeman ishee fakkaatu. Yoo Sayidoo bira deeman Sayidoo fakkaatu. Sayidoon akkana godhe, Sumayyaan akkana goote. Haga ammaatti badiin gara Sumayyaatii hin argamne. Dubartii taaneeyyuu Sumayyaa jechuun dubartii jabduudha. Dubartii goboziidha. Nama likiskisaa'u miti. Nama naamusa isaa naamusa ishee eeggatee abbaa manaa ishee ashkaraakkaruudha. Takkaa dhiira biratti Sumayyaa hin argine. Sumayyaan bakka bilginnaatti hin ergamne. Abbaa manaa ishee daa'imummaa kanaatiin qixaaxxe malee Sayidoon kun amma yoo argitan dubartoota meeqa meeqa wajjiniin akka fedhe ta'a. Bakka jireenyi Itoophiyaa kunis waan nama hin goone hin jiru. Yuutubara ta'uunis baay'ee ulfaataadha. Kanaafiyyuu isheen amma inni dirqama daa'ima kiyya arguun qaba jedha. Daa'ima isaallee akka inni arguu abdii qabna. Daa'ima isaa yoo arge bareedduudha. Hin argitaa obsa qabaadhu jetteeni obboleettiin. Inni immoo gaa obsa fixataa jira. Yoo obsa fixate baay'ee rakkisaadha beektanii hedduu ulfaataadha. Sumarraanuu rabbiin walitti isaan haa deebisu. Rabbiin illee ija ijoollee isaa isaa agarsiisu. Ijoollee isaa kunoo amata meeqa osoo hin argiini akka kanatti iraarsite inni isaa fi gamnaanii hiisise malee jaallateessus miti. Dirqama koonni yoo ijoollee isaa wajjin wal arge numa baasa mana hidhaati. Ishees mana hidhaan kaa'u. Ijoollee agarsiisuu dinnaan hiisise malee dhimma biraaf hin hiisifne Sumayyaas kan inni hidhe. Waan isin beekuu qabdani warroonni gidduu lamaan deemtanii dibbee tumtanii garanaa fi garasiin dhagaa darbattanii. Dhiisaa bultii namaa keessaa harka baafadha. Du'aayima godhaa bareechaatii. Hordoftoota kiyyaa galatooma warroonni laayikii fi sheerii sabskraayibii nu gootanii koomentii illee nu barreessitanii hedduu isin galateeffadha. Ani iftishaan keessanii hedduu na jajjabeessitanii sin malee homaan qabu mukillee baala qabaa asumarraanuu faamilochee guddaa galatoomaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum yaa jamaa YouTube shaakubaarii keef saatek كيفكم انتو زينة تمام الحمد لله انا كويس انتو شكرا واجد جزيل شكرا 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 واجد ما شوية hedduu galatoomaa isiniin jedha irra caalaatti illee kan sabiskiraayib illee laayik illee naa godhu faamilii kiyyaa warroota zeegaa biraati haa galatoomanii obboleeyyan kiyyaa faamiloota warroota biyyoota garaa garaatu sabiskiraayib illee laayikii naa godha asumarraanuu hedduu isin galateeffadha thank you my family hedduu sin kabajaa ስኒን ጀዳ ውዶቼ ሰላም ሰላም፣ ጤና ይስጥልኝ ውዴ የተከበራችሁ የዩቱብ ቻናል ተከታታዮች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አማን ናችሁ? ሁላችሁን ሼር፣ ላይክ፣ ኮሜንት ፋሚሎቼ ውዶቼ ላይክ ሼር።